ka'een mana hiriyaa kootii haadha caaltuu sana dhaqee oduu kaleessa dhagaye itti odeessa. Haadha caaltuu akkam bulte naguun keetii jirtaa? Maal har'a sagaleen kee iyyuu adda. Kaleessa misiraachoo wayii dhagayeen eeggammade. Mee nagaa jedhi lammiin nu ilaalaa jira. Ashama akkam jirtu lammiiwwan keenya qaalii subscribe like comment gochuudhaani nu jabeessaa isiniin jechuu jaaladha. Maaltu ta'e sitti fakkaatee egaa nama biraasuuf biraa qaba jechuudha muuziqaanyaa kan nuuf jettu gidduudhaani. Haa ta'uyyuu malee haadha koo hin barbaadu hin fedhu jettee jaarsa biratti biyya fuulduratti mana murtiitti hin fedhu ani namichuma kana jedhamee kan jala muramee si malee jiraachuu hin danda'u. Urjii koo ganamaa abbaa manaa koo ganamaa abbaa mucaa kootii yoo jettu jechuudha biqqi jettee nama hundumayyuu immoo ishiidha moo ishii miti jechuudhaani gaaffii ta'ee siin jechuu jaaladha. Ennaatuma chartaa yeroo darbee waa'ee ilma obbo Taaddasaa fi ishiinis abbaa ishii garuu naan qabatamu malee wanni jechuun haadha manaa Abiraam ishii jechuudha. Yeroo darbee kanii waggaa tokkoffaa keenyaati jedhanii keekii haadha koo walitti qabamanii jechuudha. Warra inni jaalanne baay'ee warra jibban dinoota isaa warra ta'an faana kan waggaa keenya tokkoffaa jette ishiin keekii wajjin muruudhaaf jette. Ishee amma akka waan nama hin beekne wayii taati hin beekti. Innaa dammoo jechuudha yeroo baay'ee intalattiin diraama bareechituudha. Ishee amma kanarra bakka mucaatti gaafa tokko sanii mucaan hin adoode. Mucaan gaafa adoodee jedhu maaliif jennaan yeroo hunduma gaafa inni dhufee balbala rukutuu to'a godhu. Ani barumaan guyyumaan durbummaa fudhata ta'uyyuu naaf gaaffiidha mucaan kun jechuudha. Amma mucichi dhiphina keessa galee dhiphina sammuu keessa jechuudha. Yeroo darbe immoo haadha caaltuu kiyya koo amma maal ta'a intalli wayii gidduudhaan dhufte akka ishiin galte kana dura sitti nimni ani naan jettee turte. Ishiin dirqamumaan haadha koo jilbeeffattee akka inni jaalala deebisu taasiste. Na hubadhu yaada koo ani dhala koon dhabaa ammaaf na hubadhu an dhala koo immoo bareera irraa fagaachuu hin danda'u jennaan intalaan dhala kee akkatiin ilaallamee sin dhowwuu jaalaluma kiyya simadhu laphee kiyya dhiibeenii Abiraam na jaalatiira jedhee dubbachuu hin danda'a gaafa ishiin jettu haadha manaa biratti dubbachuu hin dandeenye. Isa har'a dhiyeessite kana ati manaan carra gaarii carra babbareedaa ta'e ajaa'iba ta'e tokko ni qabdii turte isa dhugaan siin jedha. Ilmi dhiiraa musuma wajjiniin jiraan mitiiree kinosuma argaa jirru kanadha mitiiree. Ilmi dhiiraa gowwaadha moonyiidha sossobdee gara barbaadetti oofuu hin dandeessa. Yeroo baay'ee jechuudha nuyi dubartoonni hamtootaadha koo hamtoota. Xiiqii kana jaalanna. Xiiqni immoo dubartii jechuudha eessayyuu ishiin hin ga'u eessa deebite akka ishiin bochuu godha malee. Ishii jedhe. Amma jaalala simatee ergasiis intalli hin dhiisne maal hin jenne amma bakka qophaa'anii gaafa isaan eegan mucaan duubatti deebi'e kaleessa immoo dhuftee wanti hundumtuu natti ulfaate. Isas jaalala isaa of keessaan baasee nama of keessaa baasuu dadhabeera. Innaa koo dogoggorteellee kana yaadiini anaaf si gidduumtuu hin jiru jedhe kaa. Mucaatti hin faraadamu. Eshimee sirba tokko ajettu qimamiin eshi. Muka muree muka seetee yaa boko si jaalachuu saba seetee. Muka muree muka seetee aruutee koo wal midhuu keenya saba seetee. Saba seetee saba seetee meeduu gaadhuma wal miinee saba seetee. Namni maa akkana taateen hojjechuu danda'u hin jiru. Hoo jiraates ufumatti iyya malee namni isa dhaga'u hin jiru. Hin jiru. Warri tokko kanumti durii sun kan gurra keessan irraa isinitti yoo jiraate immoo carraa keessan homaa gochuu hin dandeenyu itti fayyadama. Innaa diraamicha keessatti yoo obbo Shimeen hin dhufan akka carraa ta'eetu akkasii siin jedha kaayii. Mucaashii sanaafis immoo haadha koo
jaalalleen dhufeedhaan kaleessa jarri xibbee sabatti taphachaa jirti. Tokkolii wayis yaaduu danda'u. Dubbiin sobaadha koo. Qohimee isaan biratti kan na dhibe gaa'elli maali? Gaa'elli maaliin jedhe amma akkanatti fakkaatutti mucuma sanayyuu itti yaadanii osoo hin taane akka carraa ta'e simmeetiidhaan godhatanii jedheenanuu waan akkasii fakkaata. Garuu anaadha koo yeroo baay'ee kan natti dhaga'u maal akka ta'e beektaa mucaa sana hin guddata baasawwee hir'ina godhatee miti otoo hin taane yaada sammuu abbaa jedhee armee jedhee walakkaatti guddachuu qaba ture. Intalli immoo carraashii ofumaan ofitti cuftee haadha koo maali yoo jettee inni duraa hundumti isaayyuu ta'e miti ta'ee jennu eshi Abiraam waan baay'ee kan inni cimliqliqi jedhee keessattuu jechuudha erga shindeesse jechuudha. Gaafa inni kennaa garaagaraa geesseedhu dura haa ta'uyyuu intalitti hin faanayyuu haa ta'u malee sin jaaladha jedhetti hin dubbanne intala garuu akkasuma wajjin hin ta'anii viidiyoo giddumaan obboloon numti riyoon numti waan ta'e godhanii wajji waraabaa turan jechuudha. Erga shindeesse immoo kennaa garaagaraa geessee haadha ishii faana taphachaa ture baay'ee waliin qalladaa turanii gara jaalalaatti dhufaa turanii yeroo sana ofitti qabuu dhiistee kinoo isa waan inuu kenne kana kennaa ajaa'ibaa kana seeraan haa guddifannu miidhama keenya kaleessaa dhiisneeti har'a kan jiraachuu qabnuuf kanaafi jedhamee walitti deebi'uutu qabama ture haadha caaltu. Dubbiin akkas hin turre kennaa namatu sii kenne konkolaataan ol liqeeffatamee bitame mee tabbaash hin dandeessu ati waan hunda gochuu dandeessaa. Siif hin ta'u inni gaafa jedhaniin intala jechuudha haasumaa kaasanii jechuudha onnee ishii kana tumsiisanii akka leenca boksisuu gaafa jalqabanii har'a meerra isaan osoo har'a wanta sarratanyaa tokko kaffaltootoo dhabdee ta'e hoodhaa guyyaa tokko mucaa kana naa qabaati bakkee akkanaan ga'ee deebi'ee jedhanii namni ishiidha eegu jira hin jiru jechuudha tokko immoo jechuudha asumaa koomentiirraan jechuudha darsa haati jechuudha darsa ishee haati jechuudha. Paanti ishee mul'isuufi mina gabbaan agabanim kan isaanii immoo jechuudha qomoo koo lammii koo Oromoo baay'ee jaaladhaadha caalaa si bichaaseeti aniyyuu baay'een jaaladha innaasa kanadha iddoo isaan itti beekan maal tan beeka gaafa waa'ee ishee kana diggumtarraa wayii ta'ee dubbatan jechuudha ina baxxaramu dhiisi haadha koo dhiisi warra akkasii meeqooda akkasii keessaa qabu garuu immoo jechuudha yeroo tokko immoo seenaa isaanii kana keessatti waan tokko gaafa yaada kenninu akkasuma na godhe narratti jaalate narratti fuudhe naganii warri jedhanis jiru dhugaa rabbi anas mee naganii kan jedhan keessan rabbi kan keessan caalu isinii kennuuf ta'uu danda'a warri karaarra too jirtanu gaa'elli keessan sin jalaa jaalalleen keessan sin harkaa ba'e iyyaadayina. Yeroo tokko gaafate karaarra too jirtu osoo cubbuun hojjetiin osoo dhiira biraa hin haasofsiisiin osumaatti isaan eeggachaa jirtu isa gaafate dhabde namni suni galmaan si gahaa miti obboleettii koo galmaan si gahaa mitii fi si jalaa akka kufu taasifame kan kaan caalutti si dabarsa waaqayyo kan kaan caalu wayin demoo kan inni filatetti si dabarsa jechuu kiyya isa kanaaf abdii hin kutatiin sin jechuu jaaladha qimamii koo qaalii kiyyaa innaa sin jaaladha abshir sin jedha ishii inni kaan giiftii koo maal akka ta'e beektaa doolaaratu mataa ba'e doolaarri mataa baanaan gaa'elli mina abbaatu boruun dhufa dhiirri dhufa dubartiin hin dhufteedhu giiftii koo isaan jechuudha haala sanadhaanii bu'aa sobaa boochee sin jedha gurbaa isa gabaabaa tokko immoo dheengaddannaa dhiifama gaafattu jettee qiqqatte booche safuu wedhe umman kaleessa immoo gaadhi gombifamte xiqqoo jette booche hin sobdi yoom barbaadde bette yoom jaalatte bette dhugaan sin jedhe duratti hafe jaaladhe duratti hafe yeroo waggaa lama dura yeroo jalala keessa turan edda gaala keessatti galan itoo namni guyyaa tokko waliin kabajii waggaa tokko hunduma isaa fixee har'a sin jaaladha har'a si malee hin jiraadhu har'a simmeetiin ani sii qabu na keessaan duune akkatti kaballaan itti kabalame akkatti darbatamee balbala gadi baafamee itti kolfame
kunis ani la isayyuu qaama qullaa na waraabde hudduu qullaa na waraabde dargaggeessa biraatti na agarsiiste. Way har'a meeqa gubata meeqa cincaan beektaati. Haadha caaltuu haadha koo akkasiin jechuu jaaladha kaayii si jaalachuu saba sagaa.